Garaagora keessa. Egaa waa maama waan akkasii eeggachuu Namni yeroo ulfate waa baay'ee eeggata. Ulfata'uu ragaa isaa naa kennee jechuudha namni fidee dhufe. Kinaas kira. Oke, waan kana dhiisi boo waan jeef kan walitti baasanii jiina fure sedda. Doktora Dogo. Boo doktori cuma hin beektu baatu. Situ jedhe goggoree. Ma kalaas akkana godhe. Amma qoy fara Namni yeroo ulfata'e ati ulfan ta'ennaan alhamdulillah jedhee rabbisu jedhe. Ma lakki alhamdulillah waa isa namti. Ji'a fur fayyaa fuudhee ofitti ta'e ma. Maal kun ko ji'a fur hin guunne. Oke, ji'a wallahi ji'a fur hin gahi. Ji'a lamaa fi wayi keessa jirtu sadii hin guunne. Lama. Ji'a lamaa bulii kudha shan fa'a. Insalfattu. Maal insalfattu? Atama. Maal jiraama? Kottu ka ilaal tamaa as ta'e. Ija siidu. Ija wallahi dhuyoo dhiisi. Maal dhugaa? Angkade waan akka jechisiisaadha waan argitin akka fidin jenne. Maal waan akkami? Waan haadhuun hafdisiin jenne ankaleessa. Innaa amma kaa doktora bira nageemire. Ulfa ji'a furii qabdina. Wallahi jedhi. Ulfa ji'a furii qabdina. Mee wallahi jedhi. Waraqaan kun beeteellaan taareet. Kamaali? Kamaali? Maali? Ulfa ji'a furii jedhe bari kaa inni waan si akka jechisiisu naan jedhe yoo ulfa taane jedhe kunis itti agarsiisa. Yoo ulfa taan jedhe waama argina maka jechuudha jedhe yeroo kajeelli kanatti argatu qabdana. Atama kaleessa uffata pappayyaa fideenaan sa'atii meeqa turte fiddee dhufte. Daree ulfa ji'a furii qabdanaan jedhee kun mallattoo isaatti agarsiisa. Guyyaarra waan akka jeelu kullinaa fiduu qabda. Taphataa ta'e. Maaliin taphatta deema? Wallahi taphataa. Wallahi taphataa. Maaliin taphatama? Maali? Maali ji'a fur doktora ulfa ji'a furii cimaa jiru. Doktora jiru gaalattee gaala. Maali furamte ji'a furii? Maal jee meeqa fakkeenya nufee? Ji'a furii. Amma koo ji'a saddeetta fakkeenya miti? Isa kamiin ji'a furii hin jiru? Arfa fakkeenya nufee bari. Maali? Ji'a fakkeenya nufee. Ji'a fafaata kamiin? Atama yaa. Ati dhufuun kan kee dhaggeeffadhu boo. Rabbi jedhiiti. Yaa kee dhaggeeffadhu kan nama argate. Waan akka jechuudha. Boona dhaggeeffa waan itti kajeeltasi kan fedha rakkoon suuraa kun qabu. Innaa ulfata kun gammaddu reetti. Namni yoo ulfate. Ulfa wootee kan alhamdulillah kan ji'a furii natti feetaa dhima. Ji'a fakkeenya nufee. Ji'a fura faakisa walitti ji'a furii. Innaa ji'a meeqa? Wallahi ji'a furii. Ayi. Kakattaasa. Wallahi ji'a furii. Ji'a boo dhaggeeffadhu boo. Ji'a lama. Dooktorri miti akka hin jenna. Ji'a lama. Ji'a lamaaf wayii wootee. Wii. Wallahi galuun kan ji'a lamaaf wayii. Ji'a furii. Ji'a lama. Ji'a furii eessaa fide. Ji'a shanaffaa gaafa. A'uuzu billaa mucaa. Afuriin siyaa ture ishee ji'a shanaffaa gaafa digdamaan dhufe. Ji'a shanaffaa gaafa digdamaa dhiisati. Waa'ee sanaan. Wallahi shanaffaa. Dhufuu dhumti kan kee walii galaa dhaggeeffadhu. Afur jedhe taatee dogoggoree ta'een beeku. Dogoggoree. Akkuma doktorri gaafa dhuftu beekan. Jechuun gaa ulfa ji'a furii qabdanaan jedhe. Wanti isa raajii kaasanii dhiiraaf shamaraa laalan sana beektee isaan si laalanaan jedhennaan isa jaarsa kiyyaa wajjin hin dhufaan jedhan inni birri baay'ee gaafata beektee isa dhiiraaf shamaraa laalan sana jaarsa kiyyaa wajjin hin dhufa jaarsa kiyyaa wajjin hin dhufan jedhan birri baay'ee gaafata garuu arra waraqaama ulfa ta'uu ragaa isaa naa kennee jechuudha naan fidee dhufe. Kinaas kira. Oke, waan akkanaa dhiisi boo waan ji'a furii kan walitti hin baasanii jiina fure sedda. Doktora Dogo. Boo doktori cuma hin beektu baatu. Situ jedhe goggoree. Ma kalaas akkana godhe. Amma qoy fara Namni gabaabaa. yeroo ulfata'e ati ulfan ta'ennaan alhamdulillah jedhee rabbisu jedhe. Ma lakki alhamdulillah waa isa namti. Ji'a fur fayyaa fuudhee ofitti ta'e ma. Maal kun ko ji'a furii hin guunne. Oke, ji'a wallahi ji'a furii hin gahi. Ji'a lamaa fi wayi keessa jirtu sadii hin guunne. Lama. Ji'a lamaa bulii kudha shan fa'a. Insalfattu. Maal insalfattu? Atama. Ate doktora gaafattamu. Amma illee sanuma kaasuu deemala. Waa'een ji'a furii wayitu hin jiru. Malee. Maaltu? Waa'een ji'a furii isi kaa waraqaa kana boo waraqaa sobaan gurraacha qabdi. Waan Soba miti kaa doktora. Soba boon beekamu maan doktora kamiin. Doktora namaa kenna. Dhiisi kaa sana dhiisi. Amma dhenne. Yaa boo waan akka jedhe naaf. Amma dhenne dhaggeeffadhu fa. Waan ati kajeelte fiduu nan fida bar. Waan ati himatte. Nama nu gochuu rakkoo. Waan ati himatte paappaayee raafuu marataa lamuunii naaf fidette. Tarii amma yeroon bahee dhufu sana fidee dhufuu ni danda'a ta'a namaan galu. Deemi dura naaf dhiifate. Dura naaf dhii waan akka jedhe. Waan ji'a afur jedhu kana immoo an keessaan qabu. Maaliif ta'a kun hojii koomti wallahi. Sijjee dogoggoree. Rakkee wallahi maali maa. Ji'a afurren guuta. Maa namni beeku jiraame attaan isaabaan jira bar. Ana irra darbee immoo maadiriin kiyya sisteen kiyya hundatu beeka gashuu kan kee ji'a afur hin geenye. Maa taate isaa. Ennaa doktora dogoggoree ta'a. Tariisuma dogoggore. Baay'ee. Ji'a lamaaf wayii hin jedhu gaarabbii. Ji'a lamatti ni ilaalamu kaa. Maali? Ji'a lamatti jechuun ulfa ta'uu namaaf barama malee ati ji'a manaatiin jedhamu ji'a sadii. Maali inni maalitti beeka ji'a manaa ta'uu kan kee? Isaan raajii kaasanii ilaalu doktoran. Ji'a meeqa akka taate raajii? Laa wallahi kana Garuu raajiin hin kaafne. Lakki an sanatti hin seenu. Raajiin hin kaafne. Amma karaa gabaabaa. Garuu ji'a karaa gabaabaa hin jedhu boo. Doktor Jabiraan akkamitti inni akka inni fidee ji'a lamatti naa hidhee. Ani ji'a lamaa reefu dhufuun koo. Ji'a lamaa bulii kudha shan ji'a lamaa bulii digdama ji'a sadii jalatti bakka kanarra kan darbu. Akkanitti ji'a afur naa godhee isuma inni gaafa inni haasofsiifne. Amma waan akka jedhu naaf dhiigaa isa booddee haasofna. Rakki maan an ji'a afur jechuun fuutee natti shamuun kun maal ifaan namni maal maal isitti fe'aadha doktora ji'a afur dee'u. Inni yookaan bakki ta'u biraa namaan galu. Yookaan inni ji'a sadii ji'a lamaaf wayii akkas ji'a sadii hin jennaan ati ji'a afur seeti. Yaa waan akka jedhe tokko jedhi kaa tokko jedhi malee yookaan immoo doktorichi matiyyuu
Indoo goggore nama doktore wallaalaa dha malee kun doktore wallaan kun doktore din fudhatu. Kun bilbila kan Oi. kenna. Deefi ditte bilbilee gama maal bilbilee maal gaafata qaama wanne gaafachuu dandeenya ko. Amma waan kajeele naa bittamu naa bitta. Namni ulfa yeroo Waan bas sitti meelee waan kajeelte sana siif deenu bari yeroo boon fidee komti. naa fidi faduu Qixxajjii afurii sanatti waliin galle. nyaadhee seenaa isaa rabbi suraadhu naa fidi. Namni yoo ulfa Oi. ta'e doktoriin daqiiqaa gidduutti waan kajeele nyaachuu qabu. Maa suuraa kun waa'ee garuu qonkoo waan diyyatte nan fida. Amma naa fidi. Garuu bakka diijii afurii sana sirreessa. Doktoraa jedhe dhannee gaafa nama. Annee gaafa doktorichi maal ganage. Dhageessin geessaa deemiti amma Borii dhan namti. Bormiti amma kan kanan kana. Wallahi nan rakkoon faarsa. Sammoo waan himatte sana amma fidee wallahi. Amma siif deenu fidi. Kaabba biddeetta. Wallahi Mana biddeetta. dhoossi ture. Maal jechuun fidee nu fidi. Waan an kajeele naa fidi ta'eeti boodaa keenya. Babbaqa keessumatti jira gaafa babaasi. Achitti ilaa isa iyyuu jechuudha xixiqqeessi murmurii afaan nagaa. Ooi Wallahi. wanta kana hin jiru. Wallahi xixiqqeessi murmurii afaan nagaa. Ji'a afurii namni doktora moo wallaalaa bira dhaqee doktora jechuun waan tarii hin beekne doktorichi mana quunnamsiisu bakka Mee rakkoo. fidi paappayichi tortoraa moo fayyaa? Laa waan tortoraan nyaatin naan jedhedha doktorri. Wai Isa iyyuu waan ulfaata tokko hin fuudhin jedhe. Wanta kanaatiin dhiisaatiin jedhedha. Yeroo hundaa jedhe. Waa bilcheessanii sii kennudha jedhe. Dadhabdee naan ciisuudha jedhe. Waan kajeelta daqiiqaa gidduutti sii fidudha jedhe. maal sana masaraa dhimma tokko qatarree bakka hin dadhabetti Maal sana Namni nama fida. barbaachisa. Mee fidi paappayichi nan lala. wayii qamaa fidan jedhama. Fidi bakka nuti. Paappayeen bareedaa dhagaadha. Yeroo waa kajeele natti fidi malee. Maal nan fidaa bakka itti walii galuu hin dandeenya faayidaa. Gaafa maraa umrii meeqala? Afurtama. Kanatti immoo jira ammas. Leemmunii salaaxaa jimma lekkatti maal? Maal ittiin fidee nama. Gaafa maraa hundee fudhama. Paappayaa meeqaan bitti galatoon leemmunii naa bitti. Bara waan itti daqiiqaatti dhiyeessaa. Amma Beekamti? salaaxaa kaaduu salaaxaa naa hojjetu ture. Nama jedha ani wannan sen goone jiru garuu bakka nuti itti waldhabnu bakka ji'a afurii fi Doktora jedhe ji'a. ji'a afurii fi ji'a shanii fi afurii sana sirreessa. Doktora jedhe. Sana sirreessinaan wala rakkoon jirtu. An garuu gaawwan ji'a afurii sun naan taatu lawalla. Isa ibaa jedhe doktoriin. Ulfataa naan jedhe waan siyaasa tokko haasa'uun qaban jedhe. Laa anama isin haasani. Boca tokko dhaga'uun. Anama isin haasani dhaggeeffama isin haasani. Fooxaa sitti uwwisanii si ciibsu. Dhaggeeffama. Cinqiin danda'u nama ulfaa jedhe. Biraatiin si geessa Wayii kaa dhaggeeffatu kaa sana waayee sana miti. Nama tokkotti hin kennine naa waa nyaatu. Maal isaa? Mee haala naa kenna. Si qofarree kulfaamu. Achungaa. Kiyya addaa. Maal lama dawufi. Lama dawufi. Namni ana ulfaatiin kajeelle. Isaanii bicha naa qabdaa. Namni yoo ulfatee jedhe. Waan inni kajeelle fidanii itti fayyadamu wajjin nyaachuu Wayii ni doktora waan sirrii miti gosin dubbatu. jechuun gaa waan ati kajeelle siif fidanii jedhe. Waan irraa Waa'ee isa qofaa nyaachuu moo numa barbaade. Paappayaa meeqaan fidame laata? balama. Reebba lamaan. Eegaa nama xiqqaa ulfaayetu nyaata malee. Anaaf murmurii asuma naa kakaa'eeti. Nama tokkotti hin kennee nyaata deebiin nyaata. Waan sana rakkoon jiru. Garuu bakka ji'a sana sirreessin. Nanna oo diddee hin jedhe yoo ta'e garbii akkas ta'e. Giraafuu irra keessi. Inni gaa waa maama. Waan akkasii eeggachuu Namni hin yeroo ulfate waa baay'ee eeggata. Waan naaf iddee immoo nama isiin kennini ofiillee. Ani wallahi waan ulfachaa hin baay'ee. Ulfa mul'anne tokko maal godhatan mul'ate. Maal jechuudha. Doktoriin ulfaa'ee adama rabbi ibsa gadi suyyuu malee waan biraa maal godha. Maa mukteeti maa nyaattare. Waan siif nyaachuun qabanidha. Doktoriin waan akkanaati gosi. Inni tokko ajjeesee tokko jiraachisuu barbaada. Amma kana nyaadhaale. Nama mura dhaabbi dhaqee abukaadoo fi muuzii indii seedhaan. Muuzii kana hin jettu sen. Jira. Isa naaf dhiifatu. Tokko maal fida beektaa? Inni iyyuu saalfattu. Keekii muraa lama. Waan akka namni haamanii. Doktoriin kophaa nyaatu maal jedhe. Booda fataa ugaa amma etu deebi'ee nyaadha. Kophaa nyaatu maal jedhe doktoriin. Maal isaa? Nama ulfaa'ee nyaata malee. Dhibba. Waan naaf iddee galatoome. Doktor jabeen akka waldaa. Wallaahi waan naaf iddee galatoome. Ayyaa sabii man ulfa ji'a afurii hin jedhe. Doktoriin ulfa ji'a afurii naan hin jenne. Eegaa sirreessi. Uumamatu jettu baruu Eegaa. garuu nama hordoftoota keenya wallaahi garuu iddoo kana mudii ajaa'ibaan itti qabachaa waan akka jechuudha jedheenaan keekii muraan tokko dhibba jechuudha shantama shantamaanis dhibbaanis jira garuu viidiyoo isin waraabne waan akka jechuudha naan naqee keekii bitaa amma yeroo inni maaliif waan akka jechuudha jettaa duruu amala akkasiin qabdu yeroo inni jedhe waajjira ta'een beeku tarii ulfan ta'an jedha isa yoo gaama har'ammoo dhaqee ilaalamee isa waan akka jechuudha kanaan jedheen maaliidha jedheen amma gaafa nu hojii afur jedheen jedhe isa yoo inni maraachaa rakka hojii afur jettaa Maa kan taane ani isaa baan jira biite waan isaa beekuuf waan fakkeenyaaf ati beektu tokko yoo namni kan isa godhe Sala nyaatin siin jedhe sobalu. hin tolu waan fakkaatu godhe Beni nyaatin siin jedhe malee sadi nyaatuma na gammachiisa sa nyaatu caalee. Ishee akkasitti gaa mudii walitti qabanne malee. bakka cooma isaa kan nyaatu meedha. Nyaata Dhugamu yoo ulfaataane yeroo hundaa waan nama jira nama fiduu jedhe doktora.
Ambar waa yaada namaa guutuu. Amma kan iyyuu dirabbii godhata galchi. Irraa fixeera. Iyyuu dirabbii godhata galchi. Iyyuu dirabbii godhata galchi. Ndoo? Ndaa. Galatoon quufira.